Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduu gammachiisaa munashinni keenya Fadluu Shamiin nashiidaa gabaabduu mata dureen isii Jiruun duniyaa qormaata keenyaa fi. jettu qabatee isiniif dhiyaatee jira. Isaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أكي يا أختي كنت مدد في برجرون دنيا قرماتك في هنتاي يا أبو هبدوتي كأي دين تدد في يو قرماتك نو موتنا لماتي فلتوف قباوة علمنا ما هندي. Hedduun isaanii kufaa, hedduun isaanii kutaa laallattu baniiti. Allahan dubbate Quraana keessatti, Suuratul Ankabuut laalladhu baniiti. Aayaa 2 ka'ii ilaa hanga 5 xiinxalli mee ati. Warra haqqiin galteef dhagahi mee ati, si himuufin deema sahaabaa nabiiti. Guyyaan guyyaa Uhud yoo feete laalladhu, hadiisni sahiiha Muslimiin baniiti. Guyyaan guyyaa Uhud yoo feete laalladhu, hadiisni sahiiha Muslimiin baniiti. Ashaabdichi wahii timira nyaataatiin dhufe Rasuulatti. An eessatti taha jedheen yaa Rasuula yoon du'e ammatti. Jedheen Rasuullilleen deebii deebiseefi anta fil jannati. Sahaabdichi ka'ee tana dhageenyani harkarraa if darbee timirattii sani loluudhatti seenee hanga gatametti maal jetta ikwaanii. Sahaabdichi ka'ee tana dhageenyani harkarraa if darbee timirattii sani loluudhatti seenee hanga gatametti maal jetta ikwaanii. Yaa akii yaa uktii kottu mee daddafii bar jiruun duniyaa qormaata keenyaafi hin taa'in yaa aboo towbadhuutii ka'ii diinitti daddafii. Ammas sii ida'a dhagahi ikwaanii guyyaa Uhud kana Rasuulli aalamaa sahaabaa yaamanii Sayfii ol qabanii eennutu fudhata jedhan yaa ikwaanii. Namuu fudhatuudhaaf harka ol qabanii eeganaa hin jedhee Muhammad Amiinii eennutu fudhata mee haqa isaatiinii. Jennaan namuu usee sodaate fudhatu haqa isii sanii. Silaa namni hunduu walirra dhiiruma Simaak ibnu Karshaa fudhate kaa amma isiidhaan dhodoose sammuu mushriktootaa maal jetta atummaan. Silaa namni hunduu walirra dhiiruma Simaak ibnu Karshaa fudhate kaa amma isiidhaan dhodoose sammuu mushriktootaa maal jetta atummaan. Yaa akii yaa uktii koottu mee daddafii bar jiruun duniyaa qormaata keenyaafi hin taa'in yaa aboo hubadhuutii ka'ii diinitti daddafii. Nuu dubbatee jira mootiin aalamaati suuratul yuunusiin 22 laal gama aayataati. Bar fakkiin duniyaa nuu dubbatee jira akka bishaaniiti. Bishaan san ka buufne gama dachiidhatti hanga makametti waan beeyladaan nyaattuuf kan namni nyaatutti. Marga saniin ammoo kan bareedde dachiin hanga warri isii nuti isii nyaanna yaqqansuu dhugaanii. Eeganaa ka goone akka waan hin jirre kaleessa keessatti. Eeganaa ka goone akka waan hin jirre kaleessa keessatti. Mee maal jettan laalaa antum yaa ikhwaanii haala kanaan kunoo nuu dubbatee jira Allahu Rahmaanii. Haala kanaan kunoo nuu dubbatee jira Allahu Rahmaanii. Yaa akii yaa uktii koottu mee daddafii bar jiruun duniyaa qormaata keenyaafi. Hin taa'ii yaa aboo hubadhuutii ka'ii diinitti daddafii. Allaahaf tahaadha gabroonni gaariini kan dhiisan duniyaa keessa gallaalanii waytuma laalanii isiin waa hin taane jiruu zalaalamii. Eeganaa taasisan jiruu duniyaadha fakkii bishaaniiti. Dalaggii gaarii immoo doonii godhatanii bishaan san gubbatti. Allaahaf tahaadha gabroonni gaariini kan dhiisan duniyaa keessa gallaalanii waytuma laalanii isii waa hin taane jiruu zalaalamii. Eeganaa taasisan jiruu duniyaadha fakkii bishaaniiti. Dalaggii gaarii immoo doonii godhatanii bishaan san gubbatti. Yaa akii yaa uktii mee naa himi ati yoo duniyaan taate fakkii bishaaniiti. Maaltu barbaachisa bishaan irra deemuuf mee naa himi ati. Dubbateetin jira Allaahan dhugatti suuratu Zaariyaat 56tti ani waa hin uumne jinnii fi insillee gabbartii biraati nu dubbatee jira wanni nu uumamneef gabbartii isaati nu dubbatee jira wanni nu uumamneef gabbartii isaati. Ani si tuttuqa nan hifatin ati aayaa jala deemi laalladhu baniiti yoo sitti amantaa haqa gartee ijaan akka gaaridhatti yoo sitti amantaa haqa gartee ijaan akka gaaridhatti. Kitaaba addisii jedha gowwaan namaa gadi laaluu dhiisee jecha rabbus samaa yaaboo gadi laali usteen dhama'ini qur'aanni kanuma. Kitaaba addisii jedha gowwaan namaa gadi laaluu dhiisee jecha rabbus samaa yaaboo gadi laali usteen dhama'ini qur'aanni kanuma. Jecha Abdallaatiin Qur'aana shaartanii samee maaltu galee maaliif dhamaatanii duniyaa diqqoodhaaf jetteen dhama'inii koottu kara diinii ma'naa istawaadha istawlaa jettanii Qur'aana harrafuuf lubnaanii dhuftanii yaa gowwaa kaloonii usteen dhama'inii koottu kara diinii. Lubnaanitti tumte Qur'aana nuu goota kalaama Allaaha saniin fiddee shaarta miliheenni sadii isaahuu waan goone ati maa dhamaatu. Lubnaanitti tumte Qur'aana nuu goota kalaama Allaaha saniin fiddee shaarta miliheenni sadii isaahuu waan goone ati maa dhamaata. Rasuula jaalladhe jettee harka tumta ati garaa keetiif halkan gurzaa bulta gogaa loonii tumte muhabbaadha jette maa nama dhama Rasuula jaalladhe jettee harka tumta ati garaa keetiif halkan gurzaa bulta gogaa loonii tumte muhabbaadha jette maa nama dhamaafta. Harkaaf dibbee tumuun waa jaalalan tahu yaa kan jala deeme waan saniin dhama'u muhabbaan saniimi yaa booni dhamaate mee akkam sii tahu na arrabsa jette natti hin aarini qur'aana haa laallu kottu mee waliini Lubnaanii hin dhufne Allahan nu erge Muhammad Amiiniin. Lubnaanii hin dhufne Allahan nu erge Muhammad Amiin. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Mee maal jetta yaa boo dubbadhu kaa amma kun jecha namaami jecha rabbus samaa. Yaaboo haa toobannu bilaashan xaarini kottu mee ammumaa. Qur'aanaf hadiisaan baasa nuun jettanii mawduu'a keettanii qabrii gabbartanii amma gahee koottaa mawduu'ni sun dide yaaboon tawbattanii. Qur'aanaf hadiisaan baasa nuun jettanii mawduu'a keettanii qabrii gabbartanii amma gahee koottaa mawduu'ni sun dide yaaboon tawbattanii. Yaa akii yaa uktii kottu mee daddafii bar jiruun duniyaa qormaata keenyaafi hin taa'in yaa aboo hubadhuutii ka'ii diinitti daddafii. Hin taa'in yaa aboo hubadhuutii ka'ii diinitti daddafii. Dhiifama naa godhaa kan natti aartanii yaadaan na deeggaraa kan tahe jettanii yoo san diddanillee waan qadaraa malee homaa nan gootanii yoo san diddanillee waan qadaraa malee homaa nan gootanii. Silaa hin dubbadha baay'isee maruma garuu maalin godha yerolleen tanuma afwallillaa jedhee xumuruufin deema maal jetta atumma. Silaa nama irraa jechi waa dhabama na dhiisaa jettullee yaa banii aadama. Gahaan kiyya Rabbi itti irkatama hin sodaadhu homaa. Silaa nama irraa jechi waa dhabama na dhiisaa jettullee yaa banii aadama. Gahaan kiyya Rabbi itti irkatamaan hin sodaadhu homaa. ولست بناج من مقالة طاعني ولو كنت في غار على جبل وعر ومن ذا الذي ينجو من الناس سالما ولو غاب عنهم بين كافتي نسرا ولست بناج من مقالة طاعني ولو كنت في غار على جبل وعر ومن ذا الذي ينجو من الناس سالما ولو غاب عنهم بين كافتي نسرا.